Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Bismillaahi jedhee dubbii koo eegalaa na qarqaarii Mawlaa kennaa kee kajeelaa. Dubbii koof ikhlaasa naaf kenni yaa Allah. Riyaa'a fi summaan hin tuqin na jalaa. Si qofaaf dubbadhee jannataan kajeelaa. Akka guyyaa boruu hin salphanne Mawlaa. Si qofaaf dubbadhee jannataan kajeelaa. Akka guyyaa boruu hin salphanne Mawlaa. Har'a wanti irraa dubbatu barbaade lammii tantoota biyya ofirraa baate rakkoon dachaa ta'ee isin baasus biyyaa bakkuma jirtanin naaf jiraadha fayyaan. Cal'isuu dadhabee waa'ee keessan kaasaa ol qabadheetin dubbadhaa maaf hasaasaa. Rakkoo hammaattetu biyyaa nama baasaa abshiraa hundinuu yaa arjaa hawaasaa. Rakkoo hammaattetu biyyaa nama baasaa abshiraa hundinuu yaa arjaa hawaasaa. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Akkasiinuu diinii keessan barattanii jamaan sumayyootaaf ammas bilaalonni waa'ee keessan kaafnan hin gaahu yerooni keessumattuu yaa jama'aa sumayyoonni diinii kanaaf gahee guddaa taphattanii laalletiin agarre waan siin dalagdanii diinii kanaaf gahee guddaa taphattanii laalletiin agarre waan siin dalagdanii. Jajjabaadhaa ammas hundumti keessanii gahee diinii kanaasinis bahattanii biyya ormaa keessatti osoo cinqamtanii akkasumaan kunoo diinii barattanii gaaf tokko ni gallaadhaan abdii qabdanii Rabbiin sin haa galchu diiniif duniyaanii gaaf tokko ni gallaadhaan abdii qabdanii. Rabbiin sin haa galchu diiniif duniyaanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Akkasumas ustaazotaaf barataalleen itti aansuun amiirota markazaallee diinii kanaaf hedduu tokko ifaajjanii maal jedhee dubbadhame waa'ee keessanii. Rabbiin guddaan haa kafaluu firdawsiinii jajjabaadhaa nuuf jiraadhaa mee hundinii. Rabbiin guddaan haa kafaluu firdawsiinii jajjabaadhaa nuuf jiraadhaa mee hundinii. Dhaamsa xiqqoo wahii qabaa ustaazanii warri karaa onlaayinaan barsiiftanii lammii keessan dukkanarraa ibsitanii jazaa keessan haa kafaluu ilaahinii. Lammii keessan dukkanarraa ibsitanii jazaa keessan haa kafaluu ilaahinii. Lammii keessan kan biyya keessa fi alaa irraa saaqxan bar dukkanaa wallaalaa. Jajjabaadhaa hin deebi'inaa duubatti diinii kanaaf akka kaffallu kaagatii. Jajjabaadhaa hin deebi'inaa duubatti diinii kanaaf akka kaffallu kaagatii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Itti aansuun ammas jamaan sumayyoota waa'ee keessan dubbadhullee yoomin fixaa. Rakkoo diinqaa namaa osoo dhandhamtanii akkasuma dhufaa diinii barattanii. Seenaa guddaa addunyaadhaaf ol keettanii jajjabaadhaa amma yeroon tanteessanii. Seenaa guddaa addunyaadhaaf ol keettanii jajjabaadhaa amma yeroon tanteessanii. Biyya ormaa keessa rakkoon osoo jirtu warri dhuftee qur'aana rabbii barattu. Tiktookiidhaaf feesbuuknillee gatiin qabdu jettee qur'aanaaf kennitee yeroo qabdu. Tiktookiidhaaf feesbuuknillee gatiin qabdu jettee qur'aanaaf kennitee yeroo qabdu. Ammas jaalalti isin waliif qabdanii ajab nama jechisiisaa dhugamaanii. Lubbuu teessan caalaa waliif yaaddahanii gaddaa gammachuu hunda waliin baattanii. Yoo tokko rakkate furmaata taatanii jajjabaadhaa siniin jedha sumayyoonni. Yoo tokko rakkate furmaata taatanii jajjabaadhaa siniin jedha sumayyoonni. Dinqa namaa keessatti osoo cinqamtanii yeroo teessan sammaa gurraa hin dhabdanii. Dinqa namaa keessatti osoo cinqamtanii yeroo takka sammaa gurraa hin dhabdanii. Bar akkanaan kunoo diinii barattanii gahee keessan isinilleen bahattanii. Tiktookii Feesbuukaaf yeroo hin kenninii Qur'aanni Rabbii amaanaa hundumtinii. Dhaamsa kiyyaas naa hubadhaa hin gatinii si fayyadaa dhiiftee biraa hin darbinii. Dhaamsa kiyyaas naa fudhadhuu hin gatinii si fayyadaa dhiiftee biraa hin darbinii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Akkasumas yaa jama'aa bilaalota guyyaa guutuu gaalaaf re'ee wajjiin oolta. Gammoojjii keessatti osoo dararamtu diinii kanaaf gatii guddaa kan kaffaltu. Wallaahi cinqama saniin diin baratta. Akkasumaan diinii kanaaf tattaafatta. Wallaahi cinqama saniin diin baratta. Akkasumaan diinii kanaaf tattaafatta. Jajjabaadhaa mee ammallee bilaalota. Yaadadhu kaa cinqamtullee sahaabota. Akkatti isaan diin kanaaf cinqamanii azaaba laalessaa osoo dhandhamanii. Akkatti isaan diin kanaaf cinqamanii azaaba laalessaa osoo dhandhamanii. Maqaa keetuu bar bilaalii moggaafattee yaadadhu kaa gahee inni diiniif laate. Cinqaa hedduu bar osoo diiniif cinqamu ahad ahad jedhee waggaa irra cimu. Atis jabaadhu mee cinqaan sirraa hafaa heega cinqaati yoomuu bal'ootu dhufaa. Dukkana boodan ifatu itti fufaa. Abshir abshir rakkoon duniyaa ammaa dhufaa. Dukkana boodan ifatu itti fufaa. Abshir abshir rakkoon duniyaa ammaa dhufaa. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma ta'anii. Galfatanii. Ittaansuudhaan yaa jama'aa amiirranii rakkoo meeqaa obsitanii tilluftanii namni namaa afaa jiru barwaa argaa ciniinnadhaa obsaatumaan bira darbaa jechi namaaf gochi namaa barqoreedha. Akka waraan namni suutaan tarkaanfadha. Jechi namaaf gochi namaa barqoreedha. Akka waraan namni suutaan tarkaanfadha. Haqa ummata sanillee meetiifadha. Nabiin Rabbii nuuf himanii mee hubadha. Namni hundumti isaatu bartiisedha. Waan tiksurraa gaafatamaa qiyaamaadha. Namni hundumti isaatu bartiisedha. Waan tiksurraa gaafatamaa qiyaamaadha. Jechi namaaf gochi namaas yoo si miidhu suutuma eeggadhu obsaan tarkaanfadhu. Yoo aartellee ka barbaaddu waa dubbachuu gaafii guyyaa boruu saniin of too'achuu. Namni nama afoo jiru hin gufataa. Gufuuf gufaanni kun yoomuu hin baay'ata. Nama afoo deemuuf obsaa si gaafata. Obsaan maraa bira darbaa amiirrota. Yoo aartellee rabbumarraa tirreeggata. Miidhamtullee rabbuma kee ol abdata. Yoo aartellee rabbumarraa tirreeggata. Miidhamtullee rabbuma kee ol abdata. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma taa'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii addunyaa guutuu keessaa faca'anii baroota dheeraadhaaf ergamaa turanii yoomuma taa'anii haaraa galfatanii. Jajjabaadhaa lammii tantoome hundumtuu aduun akka dhiitetti yoomuu hin haftu. Barii isiis gaafa tokko ni agartu. Abshir abshir diiniif duniyaadhaan ni galtu. Barii isiis gaafa tokko ni agartu. Abshir abshir duniyaaf diinidhaan galtu. Barii isiis gaafa tokko ni agartu. Abshir abshir duniyaaf diinidhaan galtu. Yaada kan koo osoon goolaabiin duratti mee irra naaf taraa namni aartan natti. Hin dogongoraa ani ilma namaati. Rabbumaaf jecha naaf dhiisaa mee hundumti. Hanga guyyaa biraa dachaanuu walitti nagaan naaf turaa lammiin tiyya marti. Hanga guyyaa biraa dachaanuu walitti nagaan naaf turaa lammiin tiyya marti. Kaasettaa biraa qabadhee deebi'aanii yoo umrii kiyya dheeresse ilaahinii. Du'aayii keessan naaf godhaa yaa ikhwaanii wallaahi isin jaaladhaa dhugamaanii. Du'aayii keessan naaf godhaa yaa ikhwaanii. Wallaahi sin jaaladha dhugamaanii. Hanga lubbuun tiyya jirtu maaf callisaa? Diinii kan koo ol qabadheetin mul'isa. Lammii tiyyaafis dubbadhee quuqaa ibsaa. Yaa ikhwaanii du'aa'iidhaan na jabeessaa. Yaada kiyyaas goolabadhee asumatti nagahaan naaf turaa dhiiraa fi dubartiin. Xiqqaaf guddaan keessan hunduu nagahatti. Xiqqaa guddaan keessan hunduu nagahatti. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii adduniyaa guutuu keessa faca'anii baroota dheeradhaaf ergamaa turanii yoomuma taa'anii haaraa galfatanii. Lammiin tantoo biyya ofiirraa bahanii adduniyaa guutuu keessa faca'anii baroota dheeradhaaf ergamaa turanii yoomuma taa'anii haaraa galfatanii. Baroota dheeradhaaf ergamaa turanii yoomuma taa'anii haaraa galfatanii. Baroota dheeradhaaf ergamaa turanii.